Naggaadee teenya kadachii dalagatuus. Waman ahsanu qawlan mimman da'aa ila Allah. Namni gaarii dubbate addunyaa tanarra jecha gaarii ka dubbate hin jiru nama karaa Rabbiin nama as waamerra. Kuni sheekootii bichaa jechuun imaamootii bichaa darasaa bichaa ollaa keenya galu shariika keenyattichi galu nu hundi tokko tokko wal beeyna. Nama salaata hin qabne bira dhayinnee salaata kana salaati jennee maziida kana finnee salfii tanarra qabsiiftee taa'u. Guyyuma tokko mee harma fidi yoo inni guyyaa lammataa hafe garta. Dantaasaati dantaasaati. Ummata bani wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamu minkum khaassa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe? Wattaquu fitnatan jedhe. Sodaadhaa fitinaa warra badii dalagu jiru bichaa irratti hin oolle jedhe. Tafsiira kanarratti Abdallaan ilma Abbaas ummata bani Israa'el bakka sadii baafame. Ummanni bani Israa'el tokko warra khayri nama ajaju. Lama warra gartee khayruma carraaqatu. Akka gartee garii keeysanii kana ka. Akka garii keeysanii kana ka. Antiyyaattiin jira. Antiyyaattiin jira. Warra jiru kana ka. Kalammee isaa kana. Kasadee isaa too gartee kami. Warra badii dalagu jiru san. Rabbiin ummata warra badii dalagu jiru san azaaba itti buuse kan suuraa jaldeessaa karkarroo godhee garagalche jedhe. Fa'anjayna alladhiina je ammoo warra hamtuu irraa nama dhoorkee gaariin nama ajaje nagee baafnee je. Warra ifumaa ibaadaa dalagachuu malee gaariin naman ajajin kaamtuus hin dalagin san bakkuma goranuun agarre je. Wahuma isaan taanuu hin beeyne jedhe. Akka ummata banii Israa'iil hin tahinaa jedhan. Nama gaarii ifii carraaqqachaa hamtuu nama dalagu jiru itti dhiisu. Anti yaalannak, anti akkam isin nayi. Islaama namni kun maqaan Ahmad, Aasha maqaan yogguunii fi gartee du'e fuutaniiti amma janaazaa nu dura fiddan. Irra salaata, darasaa nu yaama, maal nuu godha. Bar numan beeyne malee osoo ol ka'e deemaan narraa kanan beekuu jaaban namni janaazaan kun. Salaata kanaan duraanuu hin beeku narra hin dhaabinaa jaaban. San harma fiddanii irra salaata. Salaata keenyaa jannata geessa. Man baxxaa bi amaluu jee reefu si hime. Namni dalagaan isaa isaan booda aante wanni isa booda wali qaqqabanii geessan hin jiru. Maafi jechuun qullaa baadoo. Kanaaf awwanniniin isinii dhaam. Namni ollaan isaa salaata hin qabne, nama farshoo dhugu san ni beeytan. Hey shabaaba, shamarran keenya warra dhalaa qaama qullaa yaatu, warra gartee salaata hin qabne, marti keeysanuu jechaan amma ju'u kana itti gaafatamaa isinirra jira. Fayyadamnee hanga khayrii qilleensa kanatti fayyadamu. Qilleensa gama sharrii deemu ati na bira dabri, ati na bira dabri jenneeni qilleensa sharrii if bira dabarsu addunyaan wali bana. Ummanni keenya duratti osoo kana hundan arkini addunyaa irraa gala. Kijibni hin jiru bar duratti. Ammoo dubbiin deemtee namuma silaa ni kijiba jettee dheeyne kanaat eessa jirta? Amma Dirre Dhawaayin ol deemu jiraa na eegi ja. Bar Dirre Dhawaayin ol deemu jiraa na eegi yogguu jedhu kana ganduma Dirre Dhawaa kanaa hin jiru inni ni ganda biroo jira. As taa'ee ka ganda kana taa'u jiru eessa jirte yoo jaaniin Dirre Dhawaan jira irra nan eegin ja. Osuma akkana silkii dhawaa deemanii futtuq wali ja'an gariin faan. Awoo maali diloo oo ani maal jeetumaan jee waan hin taane haasa'u. Kanaaf wanni tun kijiba nama barsiifti. Hin kijibinaa silkii tana keessatti. Namni kijibu Rabbi biratti kijibaa jedhamee barreeffamaa jedhe. Laa yazaalu rajul innal birra gaarii khayriin nama qajeeltii jedhe. Khayriin gama jannataan nama qajeelchitii jedhe. Ammoo badiin kijibuun hamtuun nama qajeelchaa jedhe. Hamtuun ibiddan nama gartee qajeelchitii jedhe. Kanaaf wanni walii dhaamu akka wal beeynutti, akka wali dhiyaannutti, akka rahimaatti, akka wali dhiyaannutti kheyriidhan wal ajajuudha qabna ganda keenya, hawaasa keenya ka islaamaa, ka lafa jirtaniis, ka qilleensarra gartee jirtaniis akka wali dhiyaannutti kheyrii walii gartee dhaamu qabnaan isinii dhaama, barnoota jabaachuun isinii dhaama, amma Waan takka waan asiin dura walitti dhaammanne fondishin sheeka keenyaa, abbaa keenyaa, muftii keenyaa jannata Rabbii haa kennuuf. Jannata Rabbii haa kennuuf. Arra masjiidni hundinuu waan kana dabarsaa jiran. Keessaa fi alaan, magaalaa fi baadiyyaan, sheeyni keenya, abbaan keenya dalagatan, dalagaa isaan dalagatan Rabbi irraa haa qeebalu. Rabbi irraa haa qeebalu. Isaanii wajjin jannata warra harkate Rabbi nu haa taasisu. Mee aamiin jaa. Warra isaanii wajjin jannata harkate Rabbi nu haa taasisu. Ee, wanni har'a foundation gartee sheeka keenyaa kun abbaa keenyaa dalagatanii kutan. Tamma godhuu deemnu kun maqaa isaaniitiin hanga qiyaamaan dhaabbattuu wanni kun addaan badu maqaa sheeka keenyaatiin ijaarama. Namni isiin bu'aa buuftuuf ilmaan keenya, hawaasa keenya, ummata islaamaa jechuudha. Ka ummata islaamaa guutuuti. Osoo ka saba tokkoo hin ta'in, osoo maqaa saba nama tokkootiin hin ta'in, sabni guutuun bakka san geeyfatee ijoollee itti qaraasifachuu dandeenya. Leenjii olomaa gartee bakka hundaa bakka sani dhufee kan namuu deema. Haa fooqiin achi keessa jirtu hula hulaan isii tokko tokkoon ha ulamaa dabareetiis. Hulaan akkanaa, fooqiin akkanaa ta gartee Sheekh Abdallaa Tuquut, ta akkanaa ta Jaarraa Abbaa Gadaat, ta akkanaa ta Sheekh Ahmad Watari, ta akkanaa ta Sheekh Muusaa Su'aalaa, ta akkanaa gootoota keenya, ulamaa keenya ka addunyaa irraa gal hunda maqaadha qaba. Hulaan akkanaa, fooqiin akkanaa ta Sheekh Ibrahim maqaa barreeffamiinsa jira. Dhaamsiniin arra isin deemee isinii dhaame kana nama kan nu oofnee mana keenya kunne qayyuu jala bakkatti tirikaa ibaadaa waan sanillee bira dhaabbadheetuma, yaa ijoolleeti, laal, waan kanaas dhiisa, hogguu salaanni gees masjiida dhaqa, salaata, asumaani dalagaa arkachuu deemtan faan jaan. Kun ijoolleen barasiisnu mee jaan. Tawaaxuu maali wanni isaan tuutan san? San hunda fuuneeti foundation sheeka keenyaa kana galchuu yaa. Nama akkanaa kana barsiisuu nu deemna achitti. Hiyyeeyyii, harka qalleeyyii kun hundinuu bakka ittiin itti baratan mana isaan. Jaamiyaa guddoo Ummal Quraa ta biyya guutuu walitti qabatu takkanaa ta nuti ijaaruu deemu. Magaalaa baadiyyaan mudhii hidhadhaa waan tanaaf ta'a. Guyyaan isiitii isinii himamaa. Baatii tana guyyaa 28 himu maalitti ichi dabaree jira? Meeqa dabarsansi? Rajaba baatii xarrii tana 28tti walga'iin guddoon bakka kanatti silaa'uu godhamuu deema. Ganaadha isinii himama. Dhaamsaan irra isinii dhaame kanaa fi du'aa'ii jummaa akka har'aatis jummaan dabarees waaniin irraa haasawe ni yaadattan. Harka akkana ol qabnee, yaa Rabbi, zaalima nurraa dhorki jennee, nama hedduu beelaan dhumaa jira gartee jennee, waa'ee taarika Umar kanii naase, nama aangoo amma qabu hundaafi naase, abbaa gandaarraa eegalii liqamanbariin, bulchiinsaan, bulchiinsa aanaatiin, kan gudinaatiin hunda, dhaamsi kiyya hanga guddaarraa olii, namni har'a keessa beelaan du'e. Namni har'a keessa beelaan du'e tokkoffaa karraa gaafatamu guddaa keenya ka biyya bulchuu jiru. Namni har'a beelaan du'e. Lammeessaan kattiyaan ka Oromiyaa bulchu kanaa sirruma geesse. Gaddeemtee abbaa gandaa dhaqqabuu deemte. Akkamitti? Caasaan ganda keessa jiru ka mootummaa rakkina hawaasa jiru gabbee hawaasni akkana jiraa jee himu qaba liqamanbarri. Liqamanbar ganda bulchu ka sagalee tiyya dhageewu. Abbaan gandaa rakkina hawaasni irra jiru wallaahi thumma wallaahi irraa gaafataman. Beela hawaasa jirtu tan ifi maallaqa ol tohanii kaayanii ka ummataan hin gargaar. Wa'uma keenya nuumaan dhiif. Eela kana dachii tana keessa hawaasni hangam gatte mitira 50 gad deemuu jira. Hangana gad deemeeti jiniteera irra kaayee nadaajii akkana qaala'ee kana achirra dhaabee kanaan keessa shara xuruursee achirra jimaa kana jala ooffatee yogguunii fi inni waliin funaanee magaalaa Awwadaay geessu. Arra gadiisaniin bitinaa jaanii owwaalaa galaa biraa jaaniin. Achi gubate. Kaan armaa fuudhaniiti gaxoofanii deemaa deebisaa Jijjigarraa ol jaani. Bakka Jijjigaa gadii faafam jettan boojinni ani hin beeku. Achii ol deebisanii gubatee armatti hafe akkana beelan nu jirti. Namni lubbuun takka sababaa isaa baate guyyaa qiyaamaa nama sanii gaafatama. Waliis gargaaruudha gartee qabna. Waan sheeka keenyaa kana immoo sheekni keenya addunyaarraa galanii ta sheeka keenyaatii miti, ta ilmaan isaatii miti, ta haadha mana isaatii miti, ta hawaasa ummata islaamaati. Ka ala jiru bakka kana bu'aa irraa fudhachuu qaba. Ka bakka hundaa paartii kana sheeyni tuulaa abbaa nama hundaati. Abbaa biyya guutuuti. Abbaa warra alaa, abbaa warra keessaa, abbaa magaalaa, abbaa biyyaa. Walqixa. Maqaa isaanii akka hin duune waan guddaa ijaarree ilmaan keenya bakka sani barsiifachuu laal. Yogguu namni du'e waa sadii malee hundinuu dalagaan ni dhaabbatti ijaan. Tokko, sadaqaa jaariyaa, lafa masjiidaa yoo kannite, madarasaa yoo kannite, yoo utubaa tokkichaa kana anaatiitu jaaraa naa dhiisaa masjiida irraa jette. Takkaa maallaqa waan Rabbiin sii laaffise masjiida keessa keessa. Kaati duutee qabrii keessa jirtu baankii irratti arraa sanganaa gal, arraa sanganaa gal. Galmeen tantee kasi ati ka duutee jirtu galmeen tee harmarra sii katabamu jirti. Na dhaga'u jirtaa gurraa? Wanni ijaaruu deemnu tun baankii keessa waa ol kaayee jechuudha. Kaati duutee jirtu armarratti sheer keessa seentee galu addunyaarra. Hin laafin tana. Ati irraa haftuus wanni kun bakka numa ge'aa beek. Ati irraa haftuus bakka numa ge'a. Masjiidni ijaaramu jiru. Majliisni bakki darasaan itti qaraatu ka ijaaramu jiru. Fondeshin sheeka keenyaa ka ijaaramuu deemu kuniis. Abbaan fedhe haa hafuu malee isaa hafuu deemu hin jiru. Jireenyini isaa qaala'u Rabbiin waan isaa oofaa. Jireenyuma qaala'e kana keessa nutiis tarkaanfanna. Zaalimaas mataadha qabachaa deemna tanaa tana jidduu. Hin taatu? Laa zaalimaas akkana mataa qabachaa deemna. Ni ta'a moo hin ta'u? Du'aa'iin teenya ni qeebalamtimmaas. Namni nun roorrisu, keessattuu namni beela nu shorroysu ha. Aboo garaan kun namaa ni afata. Eh? Lakkii arra humaan jiranii ool. Haya arra obsee ni ool. Boruoo. Eh? Edana ni bula. Haya boruoo. Dubbiin hin jabaattu. Wanni ni nan iyyuu kun haa akkanumatti ichi turtu, haa akkanatti ichi deemtu. Yoo hawaasni gabbee dhumuurra nu wayya jee dirratti yaa'in arguuf teessi. Gaybii ni beekan, waan gaybii waan boru dalagamu hin beeku. Dubbii waan garii harkaa addarra kaayyatanii kanatti ichi ilaalu. Oromoon teenya maal jette? Ijji gaara kana duwwatti achi waa laaltee nagarree tanuma mutaaniif keessaa baasanii ija. Ifi halkan tokko waa mazzananii mazzananii 6 miliyoona, 8 miliyoona galfatan. Kasaaraan kanaa gabaree irratti as garagalte kun du'e khalaas beelaan dhume. Hogguu uummanni kun dhume eenyu bulchuu deeman kana dhibu. Yaa warra magaalaa, baadiyyaa teenyarra yogguu rakkoon dhufte magaalaan gabbattu hin jiruu beeka. Ati armaa gabbachuu yoonii fi baadiyyaan gabbatte hin sobamin. Yaa ka magaalaa keessa taa'ee dantaa isaatiyyuu waa danta'amtee hin nyaadhamin ni nyaadhamta kanatti. Kanaaf Rabbii keenya haa kadhannu. Ulaan as gubbaan cufamoo bana? Yoo ulaa lafa tanaa isa namni aangoo qabu nu cufate arma ol maaliif hin awwaan hin waywaan? Maal jettan? Kanaafuu tokkoffaan wanni waqfii namarraan dhaabbatu, ilmii barsiisanii nama biraa deeman namarraan dhaabbatu, ilmoo gaarii du'aa'ii nama duubaa gootu. Diin barsiiftee yoo waahuu ibaadaa qabsiiftee biraa deemte namarraan dhaabbatu. Shamarran keenyaa fi shabaabni keenya tikeenniniif ba'u. Kunoo tisheertiin bee jaana laayii horee baasee horeen hangarraa olii horee keessaa fi alaa pirezidaantii keenya muummicha ministeera keenyaa Shee Hajjii. Umrii Rabbi haa dheereysu. Koree isa jala jirtu ta fidiraaraa akka Shee Amiin Ibrootii fi hundumaa'u umrii Rabbi nu haa dheereysu. Koree wali qabduun gurguddoon kakka Doktor Jeeyilaan fa'a. Foundation sheeka keenya warri eeysarra geeysan eeysarra geeysan jedhu kunoo majlisul alaa kanaa kana gartee qaba. Bakka ni gee warri alaatii sifitti taa'utti hin jiran. Wanni ishee Aadam Tuulaa waan keenya jedhanii namni hundinuu marxifatee jira. Ati armatti in yakfur haa'ulaa'i faqad wakkalnaa qawmu laysuu bihaa bikaafiriin jedhe Rabbiin. Isin diddaniis kabirootiin tolfadhee qaba jedhe. Qaallichaatiitu hajjii dhaqee hogguunii fi ummata waliin laale haachitti. Armaa hajjii dhaqee beeytee ganda salaata dila san hin jabeessine keessa. O jee bar se'edaa nuti dhiifnuus ka isan dhiifne waa waan jiruutii miti jedhe. Nuti isaa salaatuu dhiifnuus edaa waa nama jiruun qabu jee se'edaa inni kun. Kanaaf keessaa nafin haana bira ge'u jennee xiqqoo qabnuun qarshii takkittii qabnu bakka san keessa buufachuu qabna. Qarshii takkittii qabnu bakka san keessa buufachuu qabna. Mootummaan teenyaas mootummaan naannoo Harariidha. Pirezidaantiin naannoo Hararii obbo Ordiin Badiriitis lafa bakka feetaniin isinii kanna jee qomoof nuu dhawat. Isaa fi aadde Misiraa teenyaa fi aadde Misiraa teenyaa fi obbo Abdu Jabbaaris hundi isaaniitiitu waan Shee Aadam Tuulaa jechuun waan keenya abbaa keenya bakkatti maraxamtuu laallee kanninaafi jechaa jiran. Umri Rabbi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaa akhi hooyyootu bakkuma itti dhiirti lafa buutetti coraan nurraa dhumee jettee ja'an. Kanaaf gizee silaa dhiirti akka qabdu nu akka hin qabne maaluma haa goonuu jettee ja'an. Manguddicha tokkootiitu muhaadaraa takka irra yogguu ijoolleen shamarranii waa gartee himte. Yaaboo osoon taruma takka gad xiqqaadhee dhaluma ammaa kana fuudhee jedhe. Dabartee maal haa ta'uu jedhe ban nama guddaadha. Yaaboo osoo taruma takka xiqqaadhee gartee jedhe. Kanaaf namni jaarraa kana keessa jiraatee jaami'ata ummal quraa jaami'aa madarasaa guutuu biyyaa wali qabattu kana keessatti ijoollee isaa qaraasifate yaa akii numa badhaadha isiidhaan rabbi nu haa eegu harree afaan badheessaa duute rabbi nun godhin fondeshin sheeka keenyaa kana fooqii qilleensa irratti agartan san aboo keessa ol rabbi nu haa nequ. Tanuma qilleensa irra gartan sani keessa ol nu haa nequ. Keessa ol Rabbi nu haa nequ. Ta afaaniin haasoyne tana lafa gad nu haa buusu. Lafa gad nu haa buusu. Lafa gad nu haa buusu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Mootummaa teenyaas hawaasa sii beektu Rabbi nu haa godhu. Nuti duraanuu beeku jirraa mire. Raaddinii fi ilmoon yogguunii fi walitti gartee jallatte haa ilmoon ni duutii bar yogguu haati maal luysisuu didde kam ta'a? Ni duutii mire isaanillee Rabbi haa beeysisu. Isaanillee Rabbi haa beeysisu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Warra gartee fondashiin sheeka keenyaa kana bakkaan gee Rabbi nu haa godhu. Warra bakkaan gee Rabbi nu haa godhu. Dhimma adda addaa haajaa adda addaatiin nu jira. Mee Rabbi Rabbi nu haa baasu. Miskiinummaa Rabbi nurraa achi haa dha'u. Boo bakka durattii Rabbi nun deebisin. Bakka durattii Rabbi nun deebisin. Haareetti yoo kophee malee lafa deemi ijaan ammaati ni deemta. Amma ni deemta. Seelanninis hin jiru, ruumiin hin jiru, sireen hin jiru, firaayin hin jiru, halluu afadhaa ijaanoo. Halluma sanuu eessaa garta. Dubbii bakka sanii deemtu ofirraatti kadhatta moo hin kadhattu? Boniin kadhadha jeeha. Rabbi abaar nurraa haa deebisu. Aboo beey maganii abaar Rabbi nurraa haa deebisu. Haa abaar nutti oofu isumarra Rabbi haa oolu. Nama boolla nuu qotu isuma Rabbi haa deebisu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Dhiiraa dhalaa keenyaan xiqqaa guddaa keenyaan waan maqaa sheeka keenyaatiin jaaruu deemnu kana Nama if tasgabbeessee eegu Rabbi nu haa godhu. Nama tikeetaa fi maalii fi maal hunda bitatullee Rabbi isin haa taasisu. Waa'ee Rabbi nu haa qeebalu. Aamiina aamiin. Namni bakka kana jirtan ka haajaa adda addaa qabdan mara haajaa isin haa baasu. Haajaa Rabbi isin haa baasu. Haajaa Rabbi isin haa baasu. Du'aa'ii kadhachuu gartee hin dhiisinaan isin hin jaa bakka jirtanii isin hundi magaalaa baadiyyaan dhiiraa fi dhalaadhaan du'aa'itti akka jabaattanii. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Tamit.